Rifeensa irraan buqqaasini dhiisi siin godha. Beekutu jira. Siin godhaa gadhiisi. Hin godhu siin. Ni goota. Kanaaf Wayi taphataasaa. Kai bai bai. Kai bai. Yaaboo mee marquma san rabbii jaa godhaa naa fidaa. Yaada isaatiin qaba. Godhaa naa fidaa mee. Nyaata. Yoo na dhoobitu san fuula irratti isin dhoobee fuula isin balleessine gaafuma isin marqaa sanichi fiddanii guyyaan sanaa goo. Wallah. Marqaa fiddanii mi? Marqaan maali? Nyaata Oromoo taate. Maal na dakaa? Achi deddeemsanii. Viidiyoo keessa hin jirtu hin jenne. Isaan jeersa beekaa fi dho'isuu jira. Namoota hordoftoota faana jala dhaabate jeete. Jijjiirraacha meeshaa malee mucoota baay'ee kanatti toltee bulchaa. Bulchaa fuusu Tanaaf tani. Bulchaan siin hin jenne. Haruusa bulchaa finnee keessa dabarra. La. Inni malee ammoo bulchaa keessa. Kanaaf nu haadha isa sargii naa godhu godhi yoo nurraa gootee tolchisu. Yaa Allah. Ati dubbiidhaan mataa Hin gootu moo gootu moo? Laa gadis Hin gootu moo hin gootu? Humnaan goota. Hin gootu? Ni godha. Hin gootu ibsa. Ni godha ni godha. Gadis ramla. Ni godha gadi dhiisi. Ni godha kee. Taat ma haala jala. Wayi na kenna haa. Amma kayya isaa mataan nu dhukkubsini harma keetii deemi haala asirra. Anaa sirraa deema. Iba. Sirraa deemudha. Deemu gaa. Maa dureenuu na yaamtanii mi? Waan na yaamtaniif san na himaame maaliif na yaamtan? Maaliif na godhan? Asmaan Bulchaa siyaa deeman. Maa na yaade maaliif na Bulchaa siyaa yaade? deeman. Akkam ta'uu na yaadde maaliif na yaadde? Jaartii xiqqoon nu bira jirti siyyuu yaadne. Maaliif yoo na kana na yaaddu taate naafillee maa yaadne duuba harka narraa buusite. Nama yaadise nama Siyyuu yaadise. yaadne. Maaliif na yaamte ree? Maaliif yaadni? Yaadni. Yaadne. Anamma yoo na yaadu baattes dirqama qabduuti. Anamma Siyaade beekas jedhu. aruuzaas naaf goota. Si galee amma waan isin jeelaan dirqama naaf goota. Maal maal? Maal akkanni? Maal faana jira? Aruuzaan siin jee gaafa dhageenyeeti. Shurra si godha. Eenyu suuraa mataa? Marqaa adii godhaa. Adii godha. Yaaboo mee marquma san rabbii jaa godhaa naa fidaa. Yaada isaatiin qaba. Godhaa naa fidaa mee. Nyaata. Yoo na dhoobitu san fuula irratti isin dhoobee fuula isin balleessine gaafuma isin marqaa sanichi fiddanii guyyaan sanaa goo. Wallah. Marqaa fiddanii mi? Marqaan maali? Nyaata Oromoo taate. Maal na dakaa ta'e Oromoo miti samii uumaan taane maal na dhabe duubaan waa'ee Oromummaa ta'e taane. Maal jibbe? Maal? Marqaa. Marqaa maaliif na goota? Maal kee? Kee kanaa murtaa kee kan 30,000. Kan inni dhiyeenya guyyaa cidhaa barreessan irra guddaa. Ee akka sanarra guddaa ta'e. Hasan lama koo. Anuu jaartii guddoo naan jettanii na moggaastanii. Hasan lama koon isin bitaa. Lamaaf garuu. Allaal. Ana amma siiniin ja'a. Guyyaa sana. Anuma qofaa godhatu. Isin kan dhuftu. Haa dhuftu ree gammachuudhaan haa dhuftu ree. Dhufte siin dinneera. Aruuza naaf goota malee isin gootu. Halkan siyyoo isin godhatan. Bakka feete buli feetu samirra buli feetu lafa buli. Sibira moo sibira? Maali na bira buluufis dirqama hin qabdu isii bira buluufis dirqama hin qabdu. Bakka sitti tolee bultaa. Joorjoon. Guyyaa aruusa keetti suma bira gala. Maana bira bultaan feetu aruuza naa goonaan dantaadha sitti naa jiru. Taa'e. Walaa naa jiru. Surprise. Khalaas tasanii dirqama hin qabu jechuudha. Ee dirqama hin qabdu maali surprise? Surprise moo? Surprise gaa guyyaan aruusa si godhe surprise maal naa goote jechuudha. Surprise na goote. Eh guyyaa walaa surprise qaba namni hawli godhu guyyaa. Ati boo ati afaan kee kanatti usii jaa'ee jimmee kana haasa'u jiraani. Yaa haati wayi baasii hime. Wayi baasii hime. Muka hanqaxaxxee jedhamu. Maali waan? Kalaas gaa. Haa ta'u moo. Wayi ni maa fidisme. Wayi baasii hime. Guyyaa aruusaa kana. Takka na toltee na toltee moo. Sanduuqa isirra laalate ammaan na dhibeere. Sirratti ilaala. Baadeen. Boodaan si gaafadha tamaam. Sirratti miti isuma irratti malee sirratti takka ilaala. Ammaan na dhibe duuba takka lachuu laallattee takka laallattee lama laallattee maal na dhibeere. Maal? Maaltu ishee gargaarsa? Dhalaanii? Bari deddeebitee dallee bulchaan jettee ni jirtaa bar. Takkaan harkadhee halkan haruusaa san jettee. Wayi sirritti fuudhu laala deema. Eenyu irra fuudhu deema? Karaa san naqa ceesi gaa ganaa irra fuudhi gaa. Taganaa namoota akkasuma irra dhufti yaa. Sirritti fuudhu beekaa ni taphadha. Ma akkam taphaa ammas keessa wooma wooma taphaa maaltu fide. Ashaan bar sargii naa godhii siin jette malee miyyoo sani sargii godhii siin jenne. Miyyuu maal adda agarsiisu eenyu eeyyee himi maqaa. Bara kiyyaa boxxorroo kana. Maal? Maal? Maaliif natti hin duubaan? Bulchaaf ilaalan jeera. Si haa bulbuluutii xiyyaa. Mana rasin kaa? Rasin kaa bulchaa. Mana rasin kaa? Wallahi. Maara tuma. Dhuguma. Maali? Ani miyyuma sanuu. Mijoon ni bareeddee si tolte miti. Haa si boosu. Bareeddu. Miyyoon tuttan. Ta guyyaa haruusaa achi deddeemsani. Viidiyoo keessa hin jirtu jenne. Isaan jeersa beekaa fi dho'isuu jira. Namoota hordoftoota faana jala dhaabate jeeti. Jijjiirraacha meeshaa malee micoota baay'ee kanatti toltee bulchaa. Bulchaa kuusu nama kanaaf tani Bulchaan siin hin jenne. haruusa bulchaa finnee akka keessanitti dabarra. La. Malee ammoo bulchaan naqon Eh, keessa. hama harus lupa dulu gortee. Ati kosii kana bulchaa. Ana kaani tole tokko naa si Osii kaani nana. Gaddi si meerka kiyya fuula kan kee kana bacaqii si godhaani. Si maal si ceeta? Haala beekaa. Sira fuudhu hin deemne. Woi, sira goone fuudhaa. Sii barbaadu. Riyee fuudhaa. Fuudhi gaa yoo fuute fuudha kan kee maal kan yoo. Kalaas dhiista. Yee. Maal jette? Natti afaan beelele. Ati yoo jaljatte. Ati yoo ustee deemsee yoo titicha mara kan qaaba. Kalaas an fuudhee tan booda heerumtan. Maal? Baalbaallaa kiyyaan kun bakka Akka iyyuu heerumtan bakka yeroo iyyuu lama seena. kan sadii heerummaa ture. Takka takka heerumtan ati mee fuute. Haala maal yaadu suurachaa oolu. Maaltu si Waa. naqee? Danda'e. Danda'e. Haruusa gubee kan namaa godhan sira. Danda'e. Jaartii la. Madoo taasise gaddi si meerka. Haa isin beelatti. Yeroo itti. Ati Na dhooytaa bulchaa. Sa'aan bareedu. Boo. Guyyaa. Sa'aan bareedu. Na dhooytaa. Na dhooytaa. Hey. Na dhooytaa itti. Yaa harkaan. Na dhaa duuba. Amma dubbii kana eeggata sandii sabaa uraatti deebiin Ay, na dhaa duuba. Biyya maal godhan? Wayi. Yeroo waaqaa isii ol. Bulchaa moo? Eega. Haruusa guyyirraa godhaan oolinaadha. Saaqa fayyinarraan dalanaadha isiniin jee malee. Jaarsaa mee. Boo. Gaddi si meerka na. Siin nu fuudhe moo isaan na fuudhe? Ana gaa. Maal argaa gursan. Us. Afaan. Us. Nittaa isheen namarraa. Hayyee siin na fuudhe moo isaan na fuudhe? Ana kanaas si fuudhe kalaas. Haruusa isiniin godhaa kalaas naa isiniin godhaa. Dhiisi Haa malee. kanas godhi. Siyaasiin barbaada garee Amma moo kalaas haruusa godhaa harka deemu. Harka deemu. Maal? Maali? Gadhiisi. Akka. Maali? Wayii na nyaatu deemtan. Kalaas haruusa dhiisi. Karaa kanaan deemu. Harkatis. Hin gammannee beekinuu guyyaa beeksisii gammaddi. Mee maalitti nama? Karaa naa gammadu. Sammanni rakkata. Boosiin baanaa. Amma safaan adis. Ati mee mee. Kalas sii godhaa ni goota tamaam. Gurus jirru ni goota. Bo. Waliin amma. Haalatu. Fidi maallaqa ni godhaa fi. Laggeen nuti seerkatti. Maallaqa ni godhaa. Jaartii xiqqoo waan qabeenya isii harkaa qaban isiin abbootu. Kanaas hayyee naa godheeti. Maallaqa. Waliin ba. Maallaqa bitaa. Suuraa keessan lamaan irra. Tafeeta ni qahaate Duuba maallaqa. dirqama wayii si wajji godhachuu barbaadeesi. Oolii sila suurumatii akkasumatti jirti. Zaruuri dha. Suuraan bara qophiidha. Silaa jiraana bira taa'u kanaafuu. Jiraa olii kee taa'aa kan eeggataa uffatu hin jenne. Dantaa si dhabee. Dhiisi uffatu naan hin jenne yoo dhiisi. Ani moo. Jaartii xiqqoo dhiisi dhayi jalaa uffatu hin jenne. Anas hin Ati amma sarkii ni goota tamaam. Sargii yoo siigaa. Shaafis ni goota. Amma tanaa takka sarkii. Walirratti isinii godha kan. Kiyyaa bocoocoo kana raaraasaa hin beeku. Walirratti isinii godhan. Walirratti baran godhatte. Woi. As ilaali. Maal jette? Maa kana dhoyti? Baagaan si dhee. Tumaalee simteeti. Awwa agartu gali. Hoolaan isinii ta'a Hoolaan biqilaa. Korbeeyyee Hoolaa baala. eegamu. Korbeeyya balaa witeen keessa lama isinii muraanaas. Siif isiidha. An tokko naaf goota. Ka lammaffaa ka sadaffaa walii goona. Guyyuma tokkichaan isinii godhu fedhan. Eebbaa dhugaa. Yeroo hundaa Isii goote na yeroo- fakkaatte. Isii goote na fakkaatte. Eeggatama waaqan hin godhin. Hai. Isii goote na fakkaatte kaa. Ka duraatiin irra isii kan san dura godhee fedha. Isii san dura godhee fedha. Annaan goone aruuza kiyya naaf goota. Gaafa dhalte sii godha 40. Hin gootu boo. Guyyaa 40 Injiin akkana. ni jira. Guyyaa 40 Maal sirraa hin ganaa dhaluu ta'a. Kan taatu yeroo. akka takka dhaluu ta'e isin Kadhu diqaalaan fidaa maal isin galche duuba isin. Akkana jigaa jaalala. Fida alarraa fidee isin guddisiisin meen ilaaltaati. Ati hoo. Hai narraa beemu. Hai hai hai. Eh amma baatu. Hai beemu. Ati nurraa dhiisi haa shaatileen Hai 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 hai. Baasi Tana qabi. fidi. Tana fidi. Hai mee gaa yoo. Boo kaayina dhaa gadoo. Baasi. Qabi maa kaayina dhaa. Ijoollee jala baata laaf jedhata. Nin dhagalee. Hai mee. Nin dhagalee. La. Haa baatu. Maaltu si naqee? Karaa nurraa dhiisi haa. Ibsaa isin haala qabdi. Jii godhaa shaani godhu ni godhu ni godhu. Hai beemu hai hai. Laal tana fidi. Hai beemu hai hai. Tana fidi. Hai jee. Booda gadhiisi. Nan Sin qaqqabina. baasaa iyyee. Nan qabin. Sin baasu baasan san. Sin namaa sa'a. Sin baasu. Sin namaa Sin sa'a. baasu. Marriin ta'e Sin baasu. humna namaan baastu sana eessaa qabdi? Qabi baasu bulcha. Ati immoo Bulchaan maal ta'e? Kanaaf nurraa dhiisa kasargii naa godhii fi yoo nurraa gootee fi dhiiste. Yaa Allah. Ati dubbiidhaan mataa Hin gootu moo gootu moo? Laa gadhiisi. Hin goota moo hin gootu? Humnaan goota. Hin gootu? Ni godha. Gootu ibsa. Ni godha. Ni godha. Gadhiisi ramtaa. Ni godha gadhiisi. Ni godha fi. Haati mana haati jala. Wali na kenna haa. Kamara ibsa kuti gala. Zola ta'e si kannaa. Si bira kamara. Ni kijibu. Kun si bira. Maallaqa taana si nyaattee na jala mati si bira. Maallaqa sanaaf hin buusu qaba. Eeyaa. Duraa 200 sargii namaa godhaa. Laal. Laal. Irraa hin gabaasa laalan. Hin jira. An amma zabana kana dhiiga namaan natti urgaasii dhageessee ati gurratti dhageessee Dhiiga duraa dhuguu galcha. Maaltu dargama? Maaltu dargama? dhiiga namaa Dhiiga Ati hidhaadhaan malee hin ta'isu bira. Yoo siire malee hin ta'isu. maaliif na hiika? Ati dhiisa kan mana kanaa. Ani hidhaa qajiyyaa siide isii hojii godhee amata guutuun jiraattin. Godhii. Ani gara galee akkas ilaallela. Dubbi. Jaartiin qabaa taate. Maal jiba? Na laali siin jaan boo. Hidhaa irratti hin baanaan bakka hidhaa sanitti kan isin ilaalle. Mana hidhaa keessatti. Na laali siin jaan jeeba. Akkuma Yes, kitaaba barbaada. Ashaa ashaa deemaa rakkana jirutti gabbaatee waa nyaatu baattee rakkana Guyyaa bashannanaa. dhaqee osoo hin dubbanne deebi'e. Osooti na bira ta'u. Maali dhiiraa addirraa dhabame Dhiiraa malee? dhabame hin jennu. Akkuma eenyu. Hidhaa teessati. Raamata siin godhu. Isii wajjin irraa haa godhana. Arraammata duuba waan akka keetii boca. Haa godhana. Baara irratti ni haa godhu. Isii illee baara irratti ni haa godhu. Ee haa. Deemni duraa Abbaan godhaa. qoricha keessa hin dinne. Amma sargii Maaliin ta'ee mindir qootee maal qootee godhattee mi aruuza keetis godhattee moo hin godhanne godhattee mi an dubbii takkaa lama sirraan fudhatu naaf goota moo hin gootu qofa Ammoo ee amma bartuu maalii sofa lama bita. laal Awwalina siin godhu fedha. boo ibsa kophattiin barbaada naaf goota moo naaf hin gootu Wayya. naaf goota moo naaf hin gootu Ani fedhu godhi godhi. boosii ati ta'e Humnaan goota. Humnaan naaf goota moo naaf hin gootu maallaqa si bira dhufii disii yoo godha. an akkasitti hin barbaadu hin jiran hin barbaadu Gadhiisi ramtaa. Gadhiisi. Mataa kana isin godha. goota moo hin gootu Rifeensa irraan buqqaasanii dhiisisii godha. Beekumsi jira. Siin godhaa gadhiisi. Hin godhu siin. Wayya. Ni goota. Boo galcha. Wayi tapha taasa. Hai bai bai. Hai bai. isin irraa hin baasu Ani ta'ee mita. Ni godha. Ni godha. Bai bai hin godhu. Intala saniif goota. taa'ee ni goota. Intala leencatti laafte. Jirqii jirqiinis goosisaa taa'e. Intala ta'u. Hin goota Intala malee. leencatti laafte. Gadhiisi. Hin gaddaasuma. Gadhiisi. Adabaa Sun takka isiitii godhu. Intala sana laafte saniif goota. naaf goota moo hin gootu? Siin godhaa. Naaf goota moo hin gootu? Godhu. Hin gootu? Gadhiisi. Ibsaa ni goota moo hin gootu? Mucaa gadhiisi gaa. Naaf goota moo hin gootu? Isaan si godha. Sin baanaan afaaniin adabattaa taa'u inni. Hayyee inni. Naaf goota moo hin gootu? Siin godhaa. Ibsaa naaf goota moo hin gootu? Siin godha siin godha. Torbee kana keessa naaf goota moo naa gootu? Siin godha. Allaa kijibaan fedhu. Arruma si godha. Anarraa naan taphataa moo? Karaa siddina si godha. Boojii hin qabne. Naan taphataa hin Arruma jiru. feetaa mere. Ibsa. Karaa si. Deemuu deemu herreera. Ni qiyaasi. Deemaa haa.